Barruuwwan harkaa kunneen caccabaa dhagaaf biyyoodhaan bifa isaanii geeddaratanis dhagaa gara buddeenaatti jijjiiruuf jireenya mo'achuudhaaf dhamoorraa hin boqotan. Dargaggoo Haacaaluu Daandeessaa dargaggoota biroo 20 olii wajjin hojii dhagaa baasuu kan irratti gurmaa'ee erga hojjechuu eegalee waggootni 4 darbuu dubbata. Haala hojichaas akkasitti ibsa. Haacaaluun guyyaatti miti torbanitti. Maaf argattu torbanitti? Torbanitti yoo amma baay'ate 400, 300, 500 waan kanaati. Isuma maatii jiraachifatu. Isuma maatii jiraachifatu. Waan gaarii hojii kanaa irratti waan cimu monatti. Wanti inni cimu garagaantii kan akkuma ilaaltanii gubbaa isaa ilaala. Gaaraa ka'eetuyyuu iddoo kana ga'a. Amma iddoo kana ga'utti wanti fayyadamnu hin jiru jechaadha. Gaafa iddoo kana geenye fayyadamna dhagaa kana gubbaadha. Akkuma ilaaltan kana jechaadha. Amma argitanii amma isaan amma caasaa jiru. Ishii kanatti gaafa dhufanii argatu. Dargaggoo Warquu Dibaabaallee hojii dhagaa baasuu kanaan miseensota maatii 6 akka jiraachisu himee jira. Dhagaan baasan kun faayidaa maaliif akka oolullee dubbatee jira. Warquun walikkii manaatiif ta'a. Dhagootiin biraas immoo kan hojjetamu kan akka mi'a awwaalaatiifis kan ta'u jira. Kan innas argannes hin baafna. Kan immoo girgiddaa manaatiifis immoo geexii itti ba'us hin jira. Kana kan nuti hojjennu. Jabaannee birrii 500, 600 kan argannu. Kana keessaa immoo baasiin jira. Baasiin biyyootti baafnu jira, baasiin mi'aatti hin qarsiifnu jira. Baasii adda addaa keessaa baafnee homaa wanti nuti harka keenya qaqqabdu naannoftee birrii 400, 500 yoo naannoftee qaqqabdedha. Isumaan maatii jiraachifna hin qabnu, qonna hin qabnu, lafa hin qabnu, waan ittiin jiraannu keenya biddeen keenya kanuma jechaadha. Obbo Kabbada Fayyisaa dargaggoota waliin gurmaa'anii hojjetu. Hojichi isaan fayyaduu isaa himu. Abbaa qabeenya sana jala nu baasee naan keenya innee too baanee irratti hojjennee kaartaa mataa keenya irratti baasee nu kennee gibira irratti gabbarannee mataa keenya hojjechuun keenya iyyuu gaarii guddaadha. Ani fakkeenyaaf amma maatii 6 ta'een galachuudha. Nama 6 ta'een gara qonna biraan qabu waan biraan qabu kan maan jechuudha. Ani ijoolleen ittiin barsiisu kanumadha. Qallabni isaanis kanuma, uffanni isaanis kanuma, manni yaalas kanuma, hundumtuu kanumarraa tajaajila fuudheetan maatii sana guddisaa jira jechuudha. Ijoollee sana barumsaa barsiisaa jechuudha. Kunuu jijjiirama guddaadha mataa isaatti. Haa ta'u malee hojichi balaaf qormaataan kan guutame ta'uu dubbatu namootni kunneen. Biyyoodha kan ulfaata. Kun amma akkuma haala argitu kana ila sanaa olitti hin badamu. Kan badudha. Eeggammoo isa kanammoo qoforree bira geenye immoo dhagaa bira geenye immoo kan daganaa biyyoo isa kanammoo maashiniin walaallee qoforuun jiru harkuma keenyaan qoforreeti dhagaa ishii waan baate baafannee ishuma kan arganne abbaa qabeenyaa irraa soo arganne liqii fudhannee maatii keenya ittiin bulchinannaa biyyoo kana qoforu. Liqii kana fudhannaa haalumti gurgurtaa isaallee gadaanaadha. Wanti yeroo ammaa kana keessa wanti dabaleen jiru waggaadhuma 5 kana kanuma waggaa 5 kanaatiin hojjechaa jira. Wanti nuti dabaltiillee nu dabalame gatiin dhagaa tokko birrii 2 shilingiidha. Nan fakkeenyaaf haxinnaatu bara darbee kana keessa gara namoota 4-5 du'aniiru jechuudha. Asuma keessatti lubbuun darbee ani jibade jira, nan harki cabe jira, miilli cabe jira fakkeenyaaf mucaan inni kun achi gubbaa faratu sun jechuudha. Barreen gaddaa kanarratti jigee muluun isaa daakamee tamma shiboo keessa jira jechuudha. Shibootu keessa jira jechuudha. Kama hojii kana ta'ee caccabee kun hin dachawwama jechuudha. Maaliif ittiin jireenyaaf kanaan hojjedhaa jechuudha. Rakkoo akkasii kana jira jechuudha. Takuratii godhee mootummaan gargaarsa mataatiin sadarkaa jiru wajjin dhaabbatee maashinii tokko keessa galee lubbuu namaa kana baraaruudhaaf rakkina kana keessa maraa manutamma argannoon keenya sunii fi baasiin humna keenya sun waliin ginna. Obbo Hindabuu Baqqalaa qindeessaa dargaggoota kanneeniiti. Dhagaan kun iddoon inni hin deemne hin jiru. Wanti inni oolleef hin jiru. Albuuda guddaa amma naga'u kana albuuda asirraa biyya Itoophiyaa kana guutuutti beekamu kana gatiin isaa baay'ee gadi bu'aadha. Dhagaan asirraa bu'ama fakkeenyaaf mana tokko yeroo ijaartu jala isaa haalikkiyaan jedhamu jira isatti ni hidhama. Mana barumsaa yoo ijaarame lafa hin hafama. Mana immoo bareedinaaf bocamee mana irratti hin gala. Dallaadhaaf hin ta'a. Hawultiillee namni illee innaa du'e illee dhagaa kanaan ijaarama. Kanaaf dhagaan kun tajaajila baay'eef oola. Obbo Hindabuun galiin namoonni hojii dhagaa baasuu kana irratti bobba'an argatan xiqqaa ta'uu himuudhaan haala jireenya yeroo ammaa waliin madaalu jedhan. Kana fooyyessuuf akka hojichi bifa ammayyaan hojjetamu gochuun
balaa namoota albuuda dhagaa sanqallee jedhamu kana baasan irra ga'u ittisuuf mootummaaf qaamolee mootummaan ala jiran waliin dubbataa jirraa jedhu obbo Hindabuun. Qindeessitootni waldaalee bakka dhagaa sanqallee Amboo jedhamu kana akka nutti himanitti dargaggootni lakkoofsaan 300 ol ta'an waldaalee 20 oliin gurmaa'an buddeena isaanii ittiin tolfatu, jireenya isaanii ittiin geggeeffatu, maatii isaanii ittiin bulfatu. Naakoor Malkaa, Amboo.